Angkoo bilinkiin abdaabii biraatti sababa waan takka hin barbaadan yoo dandeessan onnee as gubbaa tana dhooytanii onnee tana matarra kaa'u taabtaa bira jabeessaa ammoo dabalataan kooppi linkiin fala bakka onnee adii tana gad dhooytanii onnee san erguu jiyoon gootanii sanii achitti immoo kooppi linkiin haa godhaa. maal haa godhu gaama kana keessa garuu baraati wanni ati hambifteen jirtu barbaade faaruu irratti faaruu gama gunda waa guurii fidyetta waan akkasii tanii maka yaa waan akkanaa tana laa kunu taaftaa birra jabeessa wanni sida tiiktookii gizee onnee achisirra kaanii anaarra onnee illee kaayana siqi mataadhaan waliin dhoofna. Laga wajji dira alamat ijoollee amma wanni kallaa jirti waan kana jalaan ta'a ijoollee. Kana waliin kaayanii jedhan kana mataan siqi. Baay'ee mee wanni arabaa jala seena arabni waan kana tafee galaaf beete tiktookii mee araba liibii irra yeroo baay'ee jala seenu namni hundi kana matarra qabu wanti kuni gizee qorannu nuti tiktookaroonni taaptaa birra isaatu waan tiktookii jabeessa amma dhufee fi fuuza boona kana dhufe. Faaruu tana misi faarsaa. Takkitiin gitti miti goote gaa'oo awwa koofeera kanaatu narraan toltu nama lafa jira. Laa gizee ati keeppii akkanaan sira kaayantaan ofirraa fuudhi qilleensa fudhatta jechuudha. Levitti amaara. Amma faaruu tana maal mee amma kuma kanan guuttanii amma isin kun. Taaftaan godha jabaadha walla taaftaan keessa. Kumaan isin gaarii xaxa baree. Amma gaa si faarsa. Atiin tuni. Eessa deemti laaka godhachuu deemtu. Ababaa fitettee dhuftee kama ababaa takka kan namee fituun bee. Haa eenyu sii kanne. Istifuufi kaasii faarsa jechuun sirnaan rakkoo qaba yoo ata mana faarsitu anta gaafa boolee na fuutee san yaadadha. Ambooleedha maaliin si fuudhee du'aan akka jiraatti illee dhufee sitti maramnee waa takka sin goone zif jee dhaabbadhee walitti si dhiigaa ture. Namata eerpoortii keessa san yaadadhe namata jastita eerpoortii keessa san yaadadhe. Iso airporti maal sii godhe mee fakkeenyaaf namni dhufee sin maramee si fuudhe tokko reediidha tokko abdus tokko asliidha kana bobaadha seeti fatanii angaruu dhaabbadheetiin si ilaalaa ture maal sii godhe fakkeenyaaf ijaan achitti argamuudha. Bar ati abduu seena mubaarak natti maramee reediin natti maramee ati bar san hunda dhiiftee ati inni san hunda dhiisee kun waan jiraa miti qumatiidhaan illee xiqqoon irra jira waan ta'eef inni san hunda dhiisee maal godhe onnee tana biratti asin na qabatee bareeda kuma bakka tanatti ila kun achi na qabate La ilaha illallah si arwah tana hunda waanin godhe waan takka jirtu haguma santu kasidhe dhagaame haga takkitti kanatti la ilaha illallah. Mee ati rabbee dhiiti bar gizee ati bakka tana dhooftu bar bakki sun tagaafsaniiti mii waan jedhu naaf hodhu. Wallahi ati qo'ee isaai dhuguma moo'ettee gaafatti dhugaa dheessee jiraate gizee fakkeessu warra namittiin arrumaan tana uumaa halayxee waan biraas keessa. Naa fakkeessi ati mee amma kakadhu mee wallaahi billaahi an laphee diyattu ofitti asin qabne yeri kakadhu hay kakadhu mee. Garuu gisa kakkara se qabee akkana se godhe kaameraa duratti miti gisota kakkara se godhee tamaa se gadhiise hawaasa hunda jira. Alaabaan sanuma dubbadde gisee takka akkas nagoota ganna dhiifte lama wal nagoota ganna dhiifte takkuma bar walumaa galatti ofinna qabdeerta jedhama. Okay bakka ammaan tana atiin tuni haadha baate baay'ee si jaalladha. Baay'ee ababoota ilaali gaa ababoota ilaali ababaa ilaali ati. Ababaa khilaale waiboo jirti bakka dhiisi waan biraa dabbi biraan fudhaa dhiisi. Laa sanuma fudhadhu dhugaa rabbi sanuma fudhadhu. Koppiliinki mana ijoollee koppiliinki godhaa hubatti jedha fataa jaadha bakka
taapii fi jinni irraa dhimma qaban. Si faarsaa sirriitti ababaa kee ilaali zaraa fataajii. Atiin tuni baay'ee bareedda. Anilleen siin jaalladha. Namoonni baay'eelleen si jaallatanii. Dhiirri baay'eelleen si na dhageeffadhu irra dibaan fedhu nama irra dibaan fedhu. Irra dibaan tokko sanaan ta'u ana irra dibaan naan ta'u irra dibaan fedhu ana. Irra dibaan fedhu waan asiin jedhu qofa jechuudha. Haa deemtu Anu gisee si faarsu kana nyaata na fe'ise nyaata agartee waan nyaachu. Appetaatii siiba nama kan appetaatii siiba nama abadan. Way garaa naa lukkuu fi deebisti. Kuma appetaatii siiba namaa kisa. Amma waan kana irratti si faarsuudhaaf nu gayyoo deebee si faarsu ta'e. Way firaa galli qibsa way. Ati faaruu tana dadhabde faaruun isi faarsu tana si dadhabsiisaa jira. Bakka faaruu tana irraa dhiisii jedhanii akkam godhate isuma ija butuunfadhee tama faarsu. Ati dhaga'i qixaati sadii sii kenna qixaati sadii keessaa tokkicha fudhachuun kan keessatti dirqama. Isa wayyasa hundarra isa wayyaatilee ababaa waan fudhattee jirtu. An amma jechuudha kaati gabbaaftee nyaata na nyaachiftu caalii gisee akkasitti ija diina kiyyaa kana afootti akkasitti na faarsitu akka mogoleen fi addaan baatutti na faarsitu baay'ee natti tola. Gubataarti yoo ta'u gubataarti yoo ta'u gubataarti. Okay. Isin bakka deemee hojjettiin maatu. Baraanillee isin deemuu irra jeeta waan xiqqoo taa'u jira bara. Irra dawwalaa jiralla. Natti hin dawwalin abduusee natti hin dawwalin abduusee natti dawwala. Okay, abduusee si haa faarsu bakka. No jechuun wayiif natti dawwalaa jira walla. Hayyee bakka akka gootu amma si faarsaa qophaa'ii. Atiin tuni bareedduudha. Atiin tuni atiin tun bareedduudha. Jaalalallee ni beektaa. Namoonni baay'ee si hawwanii bakka atiin tuni bakka gara laafeettii namaati. Atiin tuni hunda hammattuudha. Atiin tuni hin booyin rakkoon qabu soota sitii dhabe. Laakiin isiin jechuun natti osoo hin ta'in ishi. Ati maal godhu nan laaffisa qajeeli na faarsi. Atiin tun kennaa kiyya. Atiin tun kennaa kiyya. Giiftii kiyya atiin tun. Itti dhufaa jira. Calgii dhaggeeffadhu itti dhufaa jira. Deemika maal achi dhabattee atiin tuni jedhaa ol. Maaltu ishiin baramta balbala shintisooti banee bahe. Atiin tuni dhagaye. Eenyu mana jira. Ijoolleen namara jira raqamuuf deemnaa siqqamaa atillee yoo siimii jaayee qoottu. Ish. Oh my God. Harmata kana qabattee osoo jettee kam. Garuu mana kiyya imaara beeyti malee mana kiyya imaara mubaarak irra waan ta'eef mana kiyya imaara beeyti malee mana kiyya beektu. Rakkoon garuu xiqqoo ala turree dhufna saa mana galluun beekamu waan ta'eef.
Lakkoon qabaa kasaata akka namatti magaltanii miti uffadhee sin eega. Wallahi abdii kiyya eenyu maqaan kan kee qoyee dhugaa rabbi ati nama galataati na biratti abdii muktaar. Koppiliikii na biraa billaa reega koppiliikii kan osoo kuma sadii faana agartanii kuma sadii fi kuma afurfaa kan agartanii maal qaba isin kun nama kuma takkaa fi dhibba takkaa as jirtanii. Wallahi abdii muktaar kan jettu Komantii fataa jechaatu koppiliikiin guyyaa kan koo bareechitee jirta.